Har'ammoo kan ilaallu gaaffii koomentii jala naa taa'e tokko deebisna. Innis shamarri yookaan dubartiin tokko walqunnamtii saalaa hin barbaachisne yookaan walqunnamtii saalaa tasaa raawwattee qoricha ulfa tasaa ittisu yookaan emerjensii kontiraaseeptiiv piilii yookaan poost piilii kan jennu erga fudhattee guyyaa tokko booda itti deebitee qunnamtii saalaa yoo taasiste yookaan yoo raawwattee itti deebitee fudhachuu qabdi moo ni gahaa kan jedhu. Kaleessa raawwatteetti har'a poost piilii fudhatteetti deebitee immoo har'uma galgala yoo deebitee walqunnamtii saalaa gootee boor akka haaraatti fudhachuu qabdi moo gahaa kan jedhudha. Mee waa'ee kanaa gabaabsinee irratti haasofna. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabskiraayib gochuun maatii ta'a. Akkasumas isinis gaaffii qabaannaan koomentii jala naa ka'a. Gabaabsinee deebisuu fi dubartiin tokko walqunnamtii saalaa raawwattee erga poost piilii fudhattee booddee guyyaa itti walqunnamtii saalaa raawwatte irra deebitee fudhachuu qabdi kan jedhudha. Deebiinsaas eeyyee irra deebitee fudhachuu qabdi kan jedhudha. Maaliif yoo jenne wanti kun yookaan qorichi emerjensii kontiraaseeptiiv yookaan poost piilii jedhamu kun kan inni ulfa dhorku inni guddaan akka hanqaaquun gadi hin lakkifamne dhorkuudha. So qorichi kun akka hanqaaquun gadi hin lakkifamne dhorkeetu akka micireen gadameessa irratti hin maxxanne yookaan hin uumamne taasisa jechuudha. Taateen kunis kan ta'u qunnamtii saalaa booda guyyaa 3 keessatti. Guyyaa 3 guyyaa 5 maksimum. Kanaaf qorichi kun immoo guyyaa 3 osoo guutiin fudhatamuu qaba. So one dose one incident jedhama. Takkaa kan fudhatamu walqunnamtii gaaf tokko qofa raawwatameef jechuudha. Malee walqunnamtii booda raawwatu yookaan galgala irraa guyyaa itti raawwatuuf miti. So irra deebitee fudhachuu barbaachisa. So qorichi ulfata isaa ittisu yookaan poost piil kan jennu yeroo tokko fudhatamee qunnamtii saalaa yeroo biraaf hin fayyadu. Kanaafis ulfa hin barbaachisne ittisuuf walqunnamtii saalaa tasa mudate kamiyyuu yoo amma danda'ametti dafanii yoo baay'ate garuu sa'a 72 keessatti yookaan guyyaa 3 keessatti fudhatamuu qaba. Even akkuma hubachiisaatti iyyuu guyyaa 3 durayyuu yookaan sa'a 72 durayyuu yoo fudhatamu akkuma yeroon walqunnamtii saalaa fi qorichi fudhachuu gidduu jiru dabalaa deemu carraan ulfaa'uu dabalaa deema. So yoo danda'ame akkuma walqunnamtii saalaa raawwatanii fudhachuudha malee turuun hin ta'u jechuudha. Maksimum garuu sa'a 72. Sanaa ol immoo hin ta'u. Yookaanis immoo amma fudhatanii booda walqunnamtii saalaa gochuun hin ta'u jechuudha. Dursanii fudhachuun hin hojjetu. Galatooma turtii gaarii.